wal baruu. Ilaa jaalallee koo hunduu carraa wal bara, osoo wal jaallatu carraan wal biraan tara. Ani dhugaan beeka akka koos beeka miira namaas eega. Ani suma ijaan agartu sobee ofiin faarsu. Dhaloonni koo harari, guddinni koo deemsa ta'uu, jireenyi koo shiraari. Sobee keessa hin dhoksu har'atti barataadhaani, barataan maal harkaa qaba warrarra daftaraaf qalamnini jettee yaadda taanaan dogoggora miirri kuni. Xiqqaatee xiqqaatu beekumsan sammuu qaba, abdiin koo guddaan Rabbi hojjedhee bakka ga'uufis fayyaa guutuun qaba. Garuu kan hundaa caalu qulqulluu yoomuu hin boorofne, haaraya yoomuu hin moofne, jaalala kee onnee qaba. Jaalalli waan ta'e hin taasisan miti humna keessaa fedha. Fageenyaaf jibba hin beeku yeroo dheeraa fudhatee kan yaade argachuu fedha. Jaalalli bubbeedha, bubbeen ammoo qilleensa, biqiltuun jiraachuuf qilleensa fedha. Jireenyaaf biqiltuun kunuunsa namaa fedha, namnis kunuunsa sanaaf gargaarsa namaa fedha. Maarree kunoo jireenyu akkatti walitti nama hidha. Hunda caalaa kiyya garaan jireenya boruusi fedha, irra deebiin ammas sin jaalladha. Wal barnoonni keenya eegalli isaa gaarii, amma feete turtuu ati tiyya ta'uu bari. Gama biraarraa garaa kee muri, walii wajjin dabarsina hamma hafte umrii. Barreessaa walaloo Nuhii Waariyoo bara 2016 ETC Kibxata waan dhageeffataniif galatooma.